hidha haaromsa guddichaatiin wal qabatee diina dhaabbataa qabna. Eertiraan mootummaan Itoophiyaa diigamee xixiqqaatu malee an ankar isteetiif ta'een bahu waan jetteef Ijiptirraa directly qarshiin ramadamee amma sadhumaa keessa jiru baay'ee. Fulbaana irratti waan eebbifamuuf dhimmi hidha naayilii wal qabatu dhimmi hidha haaromsaatiin wal qabatu cufamuuf deema faayidiinsa. Akka inni hin cufamne gidduu kana ji'a lamman kana keessa to the maximum effort baasanii Ijiptirratti qarshii ramadaniiru. Qarshii ramadame sun immoo ergamaa mootummaa Sha'abiyaatiin hojiirra oolaa jechuudha. Kanaaf diinni kun amma maal godhan egaa akkanuu dhimma keessoo keenya irratti xiyyeeffannee laga kana ittiin ittisneef ergamaa guddaa tokko qopheeffatan mootummaa Eertiraa kan jedhamu. Mootummaan Eertiraa immoo poolisii dogoggoraa qaba. Itoophiyaan guddittii yoo jiraatte ankara isteet ta'ee bahuu hin danda'u. An mootummaa cimaa ta'ee naannoo baha Afrikaatti bahuudhaaf Itoophiyaan diigamuu qabdi poolisii jedhu qaba. Kanaaf qoqqobbii sana baqachuudhaaf ofiif direct dhaquurraa TPLF'n qaxaratan jirri immoo asitti. TPLF'n diinummaa waggaa meeqaa waliin qabanu dhimma biyya diiguu irratti garuu tokko ta'u jechuudha. Firummaa fakkeessanii. TPLF immoo eenyuun qaxarte of jalatti naalaa liifanii jara keenya isteeppii jira. Shanee faannoo qaxaratti kaffaltii jechuudha. Sadaffaa dhaabbilee diiyaasporaa biyya alaa keessa jiru qaxartee jechuudha. Isiin marsaa kanaa waltajjiin siyaatilii dorgommii halaa fi baandaa ta'uudha gaggeeffamaa jiru.